Manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee ministarri hojii fi kalaqaa akkasumas naannoon Hararii dhaabbilee itti waamamtootaa qindeessuun raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa akaakuu birrii miiliyoona 9 olitti tilmaamamu taasisaniiru. Itoophiyaan daandii badhaadhinaa qabatteen fakkeenya Afrikaa ta'uuf hojiin hojjechaa jirtu akka milkaa'u nageenyi murteessaadha kan jedhan afayaa'een mana maree magaalaa Finfinnee aadde Buzeena Al-Qaadir raayyaa ittisa biyyaa waardiyaa nageenyaa ta'eefis deeggarsa akaakuu birrii miiliyoona 2.5 tilmaamamu taasisuu dubbataniiru. Itoophiyaa የብልጽግና ራዕይ ከማሳካት አንጻር ኢትዮጵያ የአፍሪካ ተምሳሌት ለመሆን ባቀደችው መሰረት ዋናው ሰላም ስለሚያስፈልግ ኢትዮጵያን ገመ ከሮሮ በዳድና ምልከሱን ፈከኝ አፍሪካ ተውፍ ከሮሮ ቀበት ገልማንገውፍ ነገኝ ሙርቴሳ ዋንቴፍ ራያ እትሰብያ መዲዳበቹ ቀምና ደግርስከኝስ ገረፎን ድራት ካንትፉፉታ አራስ ሆጀቶ ተመነመርቻ ጉርሜ ሱዳን ደግርሰ አካኩፍኔራ kun gaadha jechuu miti itti fufa dabalataan arjooma dhiigaas taasisneerra deggersi arrafinnes tilmaamaan gara birrii miiliyoona 2.5 hojjetoonni waajjirichaas kakka'umsa isaaniin galaawwan garaagaraa qopheessaniiru. Deetaan ministeera hojii fi kalaqaa obbo Tashaalaa Bareechaa dhaabbilee itti waamamtootaa qindeessuun deeggarsa akaakuu birrii miiliyoona 5 tilmaamamu taasisuu ibsuun deeggarsi raayyaa ittisa biyyaaf taasisan gara fuula duraattis cimee kan itti fufu ta'uu himaniiru. Yeroo kanatti waliigalteen araaraa godhamee jiraatus raayyaan ittisa biyyaa keenyaa yeroo adda addaatti ergama adda addaa fudhatee hojjetaa kan turee fi ammas ergama adda addaa fudhatee kan hojjetu waan ta'eef deeggarsa gochuun barbaachisaadha jechuudhaan nyaata garaagaraa har'a akkuma argitan miliyoona 5 kan lakkaa'amu deeggarsa goonee jirra. Deeggarsi kun kan jalqabaa miti akkuma disla kaasee gara fuulduraattis kan itti fufuudha. Haaluma walfakkaatuun itti gaafataman biiroo daldalaa naannoo Hararii obbo Bushraa Aliyyii kanaan dura raayyaa ittisa biyyaaf hawaasa naannichaa hirmaachisuun deeggarsa barbaachisaa taasisaa turu himuun deeggarsi taasifamuu kan hin dhaabbanne waan ta'eef ammas sangoota 30 gara birrii miiliyoona 2 olitti tilmaamamuu Finfinnee dhufneerraa jedhu. Har'a sangoota 30 Finfinnee dhufne tilmaama qarshii miliyoona 2.1 ol ta'a. Deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiin qabannee kan dhufne yeroo garaagaraattis deeggarsa naannoo keenya godhaa jira. Uummanni keenyaa fi uummanni naannoo keenyaa hakkutaan hawaasa garaagaraa qonnaan bulaan, hojjetaan mootummaa, dafqaan bulaan, jiraataan magaalaa baadiyyaan hundi walitti yeroo garaagaraa deeggarsa godhaa ture jira. Isa kanarratti immoo deeggarsa yeroo ammaatiif kana qabadheeti kan hin dhufne jechuudha naannicha bakka bu'ee. Deetaan ministeera raayyaa ittisa biyyaa aadde Maartaa Luujii qaamolee deeggarsicha taasisan galateeffatanii fuuldurattis Itoophiyaa keessatti nageenya mirkanaa'aa fiduuf hunduu damee bobba'een deeggarsa akka taasisu waamicha dhiyeessaniiru. Lajagnaa makalaakiyaa saraayiti badigaaf bahullum mangad dajaninnataachuun lagallatsaachuu. Raayyaa ittisa biyyaa gootaaf karaa hundaan. Aantummaa keessan kan ibsitaniif har'as deeggarsa kan taasisaa jirtan bulchiinsi magaalichaa manni marii magaalichaa naannoon Hararii ministeerri nageenyaa akkasumas waajjiraalee fi lammiileen Itoophiyaa hundi deeggarsa taasisaa turtaniittu hunda keessaniinuu galatoomaa jechuun barbaada. Ammas miira tokkummaa kanaan nageenyaa fi badhaadhina Itoophiyaa hanga mirkaneessinutti hundi keessanuu damee jirtaniin deeggarsa barbaachisaa akka taasistan waamicha dhiyeessuun barbaada. Irra deebi'uudhaan deeggarsa taasiftaniif maqaa ministeera raayyaa ittisa biyyaan galatoomaa jechuun barbaada. Lammiileen hundi bu'uuraalee misoomaa biyyattii keessatti mancaan deebisanii dhaabuuf deeggarsa barbaachisaa akka taasisaniis aadde Maartaan dhaamaniiru.